obbo Biraka beellama qaba. Beellama qabaachuudhaaf ilaal gaasheen ganamaa kaasee hojii gurguddaa waan qabaataniif jiraniif waa darbatan mareen galan. Waan shaayii ta'uu isaati. Waan haala ta'e. Boja. Ombore kana jalan bau kamisi ishee jala fiigaa. Boja. Haali jaran kun gurran qabu. Gaashee roobtani. Galte? Yaasi. Nyaamma dhaqiiti. Galmee obbo Dachaasaa fi addee Xaayituu kan jedhu tokko barbaadi keessaa baase. Ayyaa gaashee ani nabbabu. Mee yemmuu namni barata qamisii jala fiigaa yoon barattare. Kanadha. Amma deebi dhaqiiti. Qamisiitti deemu. Keewwatanii jiru. Irraa baasee fida boogaa. Eenyu siin jedhe qamisii. Deema amma boorsaa naaf diikottu siin jedhe galme. Akkuma jirtu boorsaa diikottu. Qamisii situ jaallata sira. Yaa ta'u. Gaay. Koloo. Taasifame keessa. Deemi balbala. Balbala laalime. Soole. Bani. Eenyudha? Ana. Eessatti? Ulum jedhanii galuudhaan mana gadaatti. Eessatti? Maana sakatta'uuf immoo obbo Biraka beellama qaba. Beellama qabaachuudhaaf ilaal gaasheen ganamaa kaasee hojii gurguddaa waan qabaataniif jiraniif waa darbatan mareen galan. Waan shaayii ta'uu isaati. Waan haala ta'e. Siifis harka dheerachuu qabnaa jechuudha. Sanii booddee dubbiin sinii qajeeltii milkiin sinii tola. Maal siis? Kanaan anuu siniifan kenna. Itti dabaleetuu siniifan kenna. Akkasii? Akkas taanaani? Kan shaayii toon ta'in kan wiskii gaafadha. Obbo akkam jirtu? Obbo Balchiki? Galaniire? Akkam bultan? Gaashee keessummaa. Ichumtu keessummaa dhume? Yaa. Kam? Taa'e. Deemi. Gaashee keessummaadhaaf farsoo fiduu? Deemi mee amma hojiidha. Sooi. Maal? Gurba. Maaliif akka dhufte beektaa? Gurba naan hin jedhina. Yeroo ammaa kana ilma namaa dhiisaatii bineensonni kabaja qabu. Namni gurba jedhamee waamamu. Maqaa qabaa maqaa kootiin waan barbaadan na gaafachuu dandeessu. Tole. Maqaan keenya? Maqaan koo Butujjiidha. Butujji. Abbaan qabu? Abbaan qabdu? Qaba malee. Akkamitti namni abbaa malee dhalata? Qaba. Butujjiin kan birmajiiti. Birmajiin kan qurqujjiiti. Qurqujjiin kan waltajjiiti. Waltajjiin kan raajiiti. Raajiin kan waltajjiin hin gaansiin jedhe. Erga waamuun koon oolle maafan jidduutti wannoo jedha akaakayyuuf abaabilee koo waame hunda isaanii wal qixxeessuun qaba. Maaf na komatu anan. Ani dubbii yoo dheeressan hin jaalladhu. Ilaa waan takka dubbachuudhaaf waan dhufteef dubbattee deemuudhaaf kun qabasitti fakkaataa hojiidhaaf qabachaan jiru hojiirra hin jira. Waan takka dubbachuudhaaf dubbatta akaakayyuu kee abaabayyuu kee maallaa godhana. Maal dheeressa maal si hojii eegsisuun maal si. Garuu ana qofaa miti isinillee dubbiin dheeressina. Nan aarsinaa ofiifuu aareen dhufeen. Tole. Sin dhukkubu miti. Anaan nan dhukkubu kan keessan garuu hin beeku. Sin dhukkubaa sin xinnoo ishii.
Tola amma maaliif akka dhufte beektaa? Maal jechuu keessanii amma kana hunda wallaalaa wayii na seetanii wallaalaadhaan na agartan akkamitti toon beekinan dhufa. Tola maaliif dhufte? Dubbadhu ka. Ragaa boofan dhufe ka. Akkas jedhama. Ragaa ba'uuf. Ragaa eenyurratti baata? Gamsiisaa dagabaasaa irratti ragaa ba'uufan dhufe. Gamsiisa? Dagabaasaa. Gaarii dhagaa. Otoo hin barreessin dur ragaa sobaa namarratti bahuun yakka akka ta'e beektamii. Maal ta'uu keessanii isinii sammuu keessan sin dhukkubaa'e wallaalaana seetanii moo maal inni dubbiin keessan kun maaliifan dhufeeree bakka kana? Tole gamsiisaan yeroo maal godhuu argiten siin jedhe gaa. Gamsiisaa dagabaasaa yeroo yakka sana hojjetu achuma bakka yakkichi kun hojjetame achuma tureera. Otoo hin hir'isin, otoo hin dabalin, otoo asin goriin achin goriin tokko ijoo ishee dubbadhu waan argite tokkoon itti dabaluutu barbaachisu. Hir'isuun isin barbaachisu. Maal jechuu keessanii isin ofi akkamittan hir'isa itoon danda'eela dabalee tan dubbadha malee maafan hir'isa. Kunis yakka. Kunis yakka. Maarree waanan isa beekuufi mitiree sobni hin barbaachisu yookaan immoo sobu kanan jedhe. Tole jalqabe. Tole. Garuu yeroo ani dubbadhu na jalaa qabuu qabdu. Naan jechuu qabdu. Naan jedhaa. Tole. Ilaa egaa guyyaan isaa guyyaa gabaa ture. Guyyaan isaa guyyaa gabaati. Sa'aatiin saa'o. Sa'aatii isaa aduu ture yeroo sana aduu ture. Sa'aatii 9:00 yookaan 20 akkas jedha. Tilmaamumaan qabadha. Tole shakkiidhaan akka bahu. Tole yeroo sana gamsiisaa dagabaasaan eessa ture maal hojjeta kan jedhu gaaffii dhagahamma. Gamsiisaa dagabaasaan egaa bosona tokko keessatti dhokatee ulee furu mana ga'u fi qabatee bosona keessatti dhokatee jira. Maal hojjeta? Waan nama eeguu natti fakkaate. Nama eeguusaa akkamitti baay'ata? Nama eeguusaa egaa aarii qabaa. Asiifaachi deddeemaa turedha. Asiifaachi deddeemaa. Kanaa nan beeku. Kanumaan beeku. Shakkiidhumaan. Shakkiidhaan qaba. Shakkiidha. Tole. Achii booda hoo? Achiin booda waan dhugiitii wayisi. Maqaa qammasee wayii waan unatee wayii fakkaatan nan argus. Dhugaatii dhuguusaa. Maqatti dhuguusaa akkamitti bartee? Foolii lakki jechuun fagoon bira jira waan ta'eef gitintiraa ture waan ta'eef kunis immoo shakkiidha kunis. Waan dhuge fakkaata. Shakkiidha. Shakkii itti fufi shakkiidhaan qabanne. Sanaan booda akkuma shakkii kooti galaaneen kiyya hubboo ishii baattee gara lagaatti dhufte. Tole. Gamsiisaa dagabaasaanis bosona keessa dhaabateeti ulee furdaa dheeraa sana qabateeti ilaa duuka bu'eetu hordofuu eegale. Tole. Kanaan booda ishiinis itoo deemaa jirtu hin waame. Eenyuun? Galaanee. Waame. Tole waame. Achi hoo? Kanaan booda ishiinis callisteetu deemuu calqabde. Ati eessa turte yeroo sana? Harbuu guddaa jala dhokadheen isaan ilaalaa ture. Maaliif isaan hordoftan? Naan jaaladha kaa. Eenyuun? Galaanee. Jaalala qabda jechuudha. Jaalala. Itti fufi. Sanaan booda ishiinis diddee gaafa deemtu innis fiigeetuma gagabu godhe harka gadoo koo qaba. Achi booda itti fufi. Achi booda bira ga'ee waan ta'e jedheen gurraan. Lakkiisallee dhageenye waan ta'e jedheen irra garu. Shakkiidhaan si qaba. Tole itti fufi kaa. Waan ta'e jedhee. Sanaan booda hin didde ishiin. Isheenis diduu ishee akkamitti barte? Diduu ishee akkamitti barte jechuun baay'ee gaariidha gaafiin keessan kun. Ilaa silaa fagoon jiraa miti. Galaaneen kiyya kaa diduu ishee durumaanuu nan beekaa miti. Ila. Akkas gadi gochaa ture. Sanaan booda immoo diddeetuma qajeelta ishiin.
Kone. Qajel Mallattoo. mallattoo diduu. diduu shakkiidha kunis. Shakkii mallattoodhaan agarsiiste. Tole itti fufi. Sanaan booda gamsiisaa dagabaasaan keessi isaa dhiiraa mitiire hin aaree akka malee taaree ammas itti dubbannaan hin deebiftuu fi dubbannaan hin deebiftuu aareetuma dhumarratti fuudhiitii kennu ubboo dugdumarratti gamba yeroo godhu galaaneen koo yashii gallakkifteet Hin cabsee. hin cabsee hin kutishii godhe malee. Achi isheen kun qabamtu. Oporra caccabse sanaa booda hoo. Sanaan booda galoon koo iyyuudhuma calqabdee jedha. Hin iyyite akka maleetti iyyite. Haati silaa hunis jaallatu. Akkamitti calliste akkamitti si dandeessiste dhaabattee ilaaltu. Nan sodaadhe. Eenyu? Gamsiisaa dagabaasaa jechuun nama furdaa ulee furdaa dheeraa qabateeti dhaabbatee jira. Sanarraan immoo matarayyasii qabaa jedhanii shakkume. Sodaadhaan akka bamu. Sanaan booda miiluma ishee akkatti fuudhee qabee gateettiidhumarratti baatee galooko fuudhee Kanaa booda hoo. gateettiidhumarratti baatee fiigeedhuma yeroo inni deemu galaaneen koo umeeyyiti. Umeeyyiti galaaneen koo. Garamitti deemee. Fuudheedhuma ila nan jedhamti mishingaa keessatti fuudheedhuma kakau jedhee kan Galfate. sanaan booda laa galoon koos umeeyyiti mishingaan ila gara mirgaan gara bitaatti gara mirgaatti akkatti socho'uuf raakamu wayiiti jedhu galoon koo ni iyyiti mishingaan irraa kama ishiin hin iyyiti. Achi booda. Sanaan booda Sanaa booda hoo. Hin deemte bira. hin iyyiti ittiin iyyiti Tole. iyyitiin hin jedhe. Sanaa booda hoo. Sanaan booda Sanaa booda hoo. sanaan booda mu Itti fufi ka. sanaan booda mu Sanaa booda itti fufi dumas. nan dammaqe. Maal keessa? Irriba keessa. Otoo fichisiisimu. Iyyan. Takka jalqabdee kan dhaabuu qaba. Amma rafiitii fichisiisii kottu. Dhimmi kuni dhumuu qaba. Ani guyyaa rafeen beeku ka. Galgala moo ta'e rafiitii fite. Jalqamadee dhiisuun yakka. Kunis yakka. Yoo nu jaalatan qubeetti duu daawwadha. Sabiskiraayib godha. Maali yeroo barbaadee daawwadha. Thank you.